kafune kabajamto ta dawoto ta moale disku ya yan dubarto ta marche sababi fachudan baka garagarat saganta kopai sin brangenya kanisni kopese ani hanna adamida hanga tumro saganta kenyat no intra abatni dalo tabararu fi tarkanfi jedamu adde beqlesh dem sefi adde worqnesh begi welin tawdan bakka qamni motuma kabajamtu kantiba wulci samagalab shoftu adde alamsaish farrau fi director olana agency weldal ethiopia obojimadilbo fi irmatot tisaganti chargamniti shoftu tikabajan habbolen kullaman daimani fdibartota dandi rattiba anife hadoli badiya ke sejran lenjse garojiti bobasu ratti argam akuma kabajimtum kantiba bulchi samkala bishoftu jadanitte guyan kun guya addati dibartijechun hada warati dibartijechun obbolettida dibarti male esayu gaundanda biya fis murtaysa rajadan dubarti jechun oboleti dubarti male esayu gaundanda kamadina kdif siyasa kesetti hawasis jajjabe suqab motumanis cinadabachu qab dubartoni harka qalleyi dabata kana hojile of danda ani hojjetan jenne ayani fanna qofo osontane hoji kana hojjetani fakenyo magari dubartota brof ta'u tusanra e gama jedan dabani lamankun abata guddada garfu lodrat isan jajjabe suqamna cinadabachus qamna jedan kana dubarti hunda chala biyafis murte safi edolana wangabdu akabiyafit dubartota kenya tiyafanna olana kenda yero kamiyu chala dinagdedan siyasan hawasumaran chimte khara ijarame khara gurmai siyasa keset gaye siya kabiyafit kam akaba akka dunyati fakkenyuma gari akka gocha demu keset akka biyati kojin bolsa hoji gurdo hojjetamun egalame kun bua kenya hundat kesetu akka biyati enate jijirama de fekan jijirama kana fidu keset jijirama kana kunusu keset dubartonne ke gaye ulana tamachale kanafu dubarton ummata badda keset harka walakka wantani dijirangi kun ka ummata badda sau kesattu modu bartoni daga gesike qoda olana gehe olana kam kanab modun manis yero kamiyu chala dubartota afti yefanna olana kenna empower gode dubartot gara kundura kabat gocha demu keset hojin qabatama alla kamu danda hojjetamun egalame kun dubarti wantate qohosontan dubartumma isiti gaggesumma kenna jirtun bua qabatama lakkamu dandau qabatama lallamu dandau hirmanna ummata dambali ummata umuna gamadi nagde gama wasummati gama siyasati ummanni ke jijjirama jalqabame kana caalmatta kattibutis hojjin hojjetamu karaa hundaanu gaye isi tiki keessatti bahu keessatti
gumaacha olaanaa bahaa jirti. Fakkeenya dubartoota gaggeessitoota federaalaa irratti jiran argaa jirra. Parsantii 50 biyya kana keessatti dubartoonni sadarkaa ministeeraafi amma jijjiirama kanaan waan dhufee kanaan dura dubartiin gadi qabamtee turte. Barmaatilee boodattaa fa'aadhaan dubartiin homaa kan beeku. Gaggeessummaa keessattis waa hundaanuu hamma barbaadamu akka bahuu hin dandeenye gadi qabamaa turte. Amma garuu akka biyyaatiitti miti akka addunyaatiin fakkeenyummaa qabatamaa laataa agarsiisuun eegalameera. Kun bu'aa jijjiirama keenya hundaan baga gammaddan jechuun barbaada. Kanaaf isa kana giddu galeessa godhannee ammas guyyaa har'aa sagantaa dhaabbilee lamaan wal gargaaranii sagantaa kana gaafa qopheessan keessattuu dhaabbilee lamaan keessatti hojiiwwan qabatamaan hojjetan karaa agarsiisuu danda'u dubartoonni kee harka qadheeyyii kan eessa turan diinagdeedhaan akka of cimsan maal fakkaatanii waan jedhu kabajnee ayyaana kana deemu qofa osoo hin taane fakkeenyummaa gaarii dubartoota kanneen irraa akka biyyaatitti akka naannootitti akka magaalaatitti akka godinaalee kaawwan keessatti muuxannoon kun babal'atee dubartoonni kee harka qadheeyyummaa keessaa ba'anii dhaabbilee fakkeenyummaa gaarii akka isaanii qaban kan kumaatama isaanis fakkeenyummaa kana fudhatanii caalmaatti cimsanii akka deeman karaa agarsiisuu danda'uun ayyaanni kun hojii qabatamaati. Hojii lakkaa'amu dubbannee karaa deemuu qabnu osoo hin taane nus akka magaala keenyaatti waan jalqab caalmaatti dubartoota cimsuu aangeessuu dinagdeedhaan cimsuu kan keenya hundaa waan ta'e karaa kanaan giddu galeessa godhamee waan deemamaa jirus kun fakkeenyummaa gaariidha. Humna walii taanee wal haa deeggarruu jedhan. Kanaafuu humna walii taanee keessattuu dubartoonni kee karaa ittiin na'ee osoo hin taane karaa ijaarame mirga keenya kabachiisuu jijjiirama amma jalqabamee kana caalmaatti tufsiisuu jijjiirama kana keessatti immoo qooda olaanaa waan qabnuuf kanas kunuunsinee gara hunduraa barri bara badhaadhinnaati waan ta'eef badhaadhinna keessatti waan hin jijjiiramne hin jiru. Badhaadhinna keessatti waan karaa hin qabanne hin jiru. Humna walii taanee wal cinaa dhaabbannee karaa bittinnaa'ee osoo hin taane karaa ijaarame gurmuu walii taanee jijjiirama kana gara hunduraa ceesisuu danda'uu qabna waan jedhu carraa kanaan dhaamsa koo dabarsuu barbaada. Karaa bittinnaa'ee uguruu gahuun hin danda'amu. Karaa ijaarameen garuu eessayyuu gahuun hin danda'amu. Arginee jirra. Kan hin fonqolamu fonqochuun eegala danda'amee jira. Riformii cimaa biyyattii keenya keessatti nu hunduu hawaatu keessoo keenya keessatti naannaatu eenyuyyuu tuquu hin dandeenye tuqamee arginee jiru. Biyyi keenya yeroo ammaa kana keessatti jijjiirama qabatamaan lakkaa'amuu danda'u galmeessisuu eegalteetti. Kun bu'aa keenya hundaa kunuunsu eeguu kan keenya hundaa ta'uu danda'u qaba. Akkasumas daayireektar olaanaa itti gaafatamtuu daa'immanii dubartootaa fi dargaggoota federaalaa adde Tsahaayee Shifarraa dubartiin nagaa labsiti hiyyummaa fi miidhaa boodatti hafuu qolatti ayyaanni kun kan kabajamuus kanaafidha jedhan. Dhaabbata sagadaa fi tarkaanfii dubartoota harka qalleeyyii fi dhukkubsatan garaagaraa gargaaruu irratti argama. Kun waan guddaa waan ta'eef galateeffamuu qabu jedhan. Seenota dhaabbata galchatan. ፋዳ ቀረነትን በማዋጋት ረገድ ያላቸው ጉልሚና በማስታወስ የሴቶችንና የሴቶችን ተሳትፎና ተጠቃሚነት አውልቶ በሚያሳይ መልኩ መልካም ተሞክሮዎች ጎልተው የሚታዩበትና አንዱ ከሌላው ትምህርት የሚቀስምበት ብርቱና ጠንካራ ሴቶችን ይበልጥ በማበረታታትና ድጋፍ የሚሹ ሴቶችን ደግሞ በመደገፍ የሚከበር በዓል ነው። ዳይሬክተር ሮላና ኦቦ ጅማ ዲልቦስ ማርቼ ጀኔ ዴሞ ቆፎ ኦሶን ታኔ ጅጅረመ ኢኒ ድበርቶት የረት ክዱ ሴና ይሳቆረችው ቀምደ ሚጣ ድበርቶት ያደረገ አትረን አምበስ ኢባ ኢባ ሂነፍኒ ኩን አመዮ ሞቀቡ ራመዳ ሀሳ ሀሶ ፍሱቺ ድበርቶት ያረት አርኪሲሱ ሚጣ ድበርቶ ማርገ አርኪሲሰ ታና ኩን ቦለት ያፉማ ኬሳዩ ኢሰዱማ ተጀደኔሩ ውያ
መጣቀሙ ጉያ ከበጀሙስ ከሙ ጉያ ተለፍነ ማርኬት የነ ደምቆቱን ታይ ሴና ሳስልክ ወነ ጅሬኝ ከይከሰት ጅጅረም እንዲፍሉ ደንዶ ፊልሙ ጅሬኝ ቢቆጥቶ የኛ ከሰት ጅጅረም እንዲፍል ማለከተ ስትሪት ወልከስ ይነ ጉያ ጅሬም ዋንተ ni gababa walwacho fi yadabo da tia five su ya tira Hey!
تکنولوژین بیشان ریفت والی بداسه دبرتوت سگداف کنیر اقسمس دبرتوت گوتا فکی مما قباتنیف بداسن ورق ارگاف مودسی قلقلنا اتئگتن كنميراف یاده ماتوت سگنتا کنا اکیتانو تسنیف ایسنیرا داودا راندرسے بگا ayana rantana kana warar gininja dubartini mana khisati nyato wajjochu qofa miti jolles dandeeti baaye qabdi mana khisati shenin jirtu taanan manin dukana maninu mananjaamu kanaf dubartin biyas ni bulchiti mana isitis adai shetis hundu basa dandeese dubartin qabde demti dubarti yonjiranne dubarti male wanti takka wanni to unji baqan koy adde orke beggi jedama hundeessitu fi gaggeessitu dhaabatar kaamfi sustainable development jedhama. Guyyaan har'aa guyyaa dubartootaati. March 18 addunyaa irratti hin kabajama, biyya keenya keessattis hin kabajama. March 18 anaa fi ayyaana maqaa dubartootaan kabajuu jechuun waanuma barbaachisaadha. Maaliifi amlee dubartootaa ijaaraa. Dubartoonnis akka jireenya keenyasatti akka biyya keessatti qooda qaban waan mul'isu gatii jedhee ta'eef baay'een itti gammada. Dubartoonni keenya immoo rakkina adda addaa keessa ba'anii jireenya mo'atanii
yemmuu ayyaanni kun kabajamu hiikasaa akka baraniifi nuyis in barsiisna. Ayyaana dubartootaa yemmuu jedhamu maal jechuudha? Jireenya mo'achuu, mirga ofiif dhaabbachuu, ijoollee ofii barsiisuu, darbanii ce'anii darbuu ta'uusaa waltajjiitti barsiisnudha jedhee yaada. Nuyi amma sadarkaa biyyaatti hojjechuu barbaanna. Maaliifi amma nuyi naannoo Finfinneetti jalqabnee Oromiyaa guutuutti hojjechuu barbaanna. Oromiyaarraa ammoo darbinee Itoophiyaa guutuutti hojjechuu barbaanna. Maaliifi dubartiin Oromiyaas taate, naannoo biraas taate, addunyaarras taate ilaalchi ishiin qabdu tokkodha. Biyyuma qarooman irrattillee gatii baratanii mirga isaaniif dhaabbatan, gatii ofiif dhaabbatan malee ammas cunqursaan jira. Amma cunqursaan sun badee dubartiin walqixxummaadhaan dhaabbattee biyya keessattis mana keessattis mirga argattootti kabajamtuutti ilmoo hojjanna. Tole, guddaa galatooma. Ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Fayyaa ta'e atiis eebbifama. Tole egaa maqaan koo Baqqalee Chidamsee Roorisaan jedhama. Hundeessituu fi gaggeessituu dhaabbata Safe Generation Development Association yookiin Sagadaati. Akkuma har'a argitu egaa dhaabbata keenya wajjin nama tarkaanfii sadi ta'anii jechuudha. Ayyaana dubartoota waggaa 44ffaa akka biyya keenyatti kabajaati jirra. Egaa kaayyoon ayyaana kanarratti kabajnu akka dhaabbata kootitti ayyaanni kun ayyaana dubartootaati. Dubartoonni jaarraa darbe keessa maal keessa turanii har'ammoo maal keessa jiru maal irra jiru ka jedhu sana muuxannoo adda addaallee dubartoonni keenya akka argatanii fi barumsa adda addaa argatanii akka asii ba'aniifidha jechuudha. Ayyaana kana kan kabajaa jirru carraa arganne kanattis immoo egaa Waaqayyoon galateeffachaa wanta ta'u kana kan nu gargaare Rabbiidha. Bari dura akkas hin turre. Har'a carraa kana argachuun baay'ee nuuf ajaa'ibsiisaadha. Amma egaa waa'ee kooti yeroon si jalqabu yeroo dirirraa barattu yeroon ture dubartiin barattee eessayyuu hin geessu jedhamna ture. Dubartiin barattee eessayyuu hin geessu bu'aan buuftu jedhamna turreeyyuu har'a garuu darbee rakkina dhufe san waan uummanni kooti na arrabsu san. Uummanni gandeen itti dhaladhe jechuudha. Dubartiin barattee eessayyuu hin geessu maaliif ufuma joorteedhanii madaan miilarraa qaba kan warri dhiira dhagaan dhanaan rukutan jechuudha. Egaa kaayyoon gatii nama baasisiisa. Rabbi na gargaaree kaayyoo sana kan galmaan ga'u har'a ta'eera jechuudha. Takka har'a carramtuudhaan ayyaana kana kabajachuu kootti baay'een gammade baay'ee carramtu dhadhee yaada ayyaana dubartootaa kana. Sababiin isaa bu'aa bu'ii baay'ee keessan darbee as ga'e. Akka hundeessituu dhaabbataa miti akka seenaa mucaa durbaa qabdu tokko jalqabarraa kaasee hin dubbadhu qormaata baay'ee darbeen har'a dhaabbata sagadaa yookiin Safe Generation jedhu hundeeffame uummanni baay'een dhaloonni baay'een kara uummata 2034 kallattiidhaan dubartoota irratti hojjenna. Daa'imman abbaa fa'aadhaan qabne bishaan dhugaatii manneen barumsaa ijaaru hojii jijjiirama qilleensaa irratti. Rakkina uummanni qabu hundumaa kan keessaa hin galle hin qabnu jechuudha. Sababiin isaa uummata keessaa hin biqilee ba'e akka dubartitti achi keessaa ba'een dubartummaa kootiin immoo dubartoota gargaaruudha kaayyoon koo. Dubartoota jajjabeessuudha kaayyoon koo. Har'as kanan jedhu hin danda'ama yoo itti karoorfanne waan nuti hin danda'amne hin jiru. Ofirraa waa darbanne jecha tokko hin xumuruun barbaada. Namichatu harree qabaa jedhan harree qabaa. Harree tokko itti qaba harree sanatti fe'ata harree sanatti waan hundumaa harree sanaan gargaarama ture harree sanatu boolla jalaa seen harreen gaafa boolla jalaa seentu namoota natti birmadhaa jedheen kootaa natti birmadhaadha harree naa baasaa jedhe namuu baasu fi dide naannuma irratti kootaa moo naa awwaalaa jedheen gaafa jedhuun hammi dura dide sun hundumti awwaaluudhaaf gassoo waan adda addaa kaafaa dhuma kana baatanii dhufaniidha itti naqu harree irratti. Awwaaluuf itti dhaqu garuu harrittiin hin baadhu itti ofirraa urgufti irratti darbatu hin baadhu itti ofirraa otoo jettu inni irratti nam'u sun duubatti gara gajjallaatti miila ishee jala bu'aa ol jechaa dhufte kan awwaaluuf irratti darbatame sun harree sana ol baase. Har'as dubartoota keenya irratti waan baay'ee darbatama waan baay'ee uumamaan kan nu mormu baay'ee jira haalli jireenya nama garuu kan hundumaa dinnee lakkii hin baadhu jennee. Gidira rakkina darbinee yoo achi ilaalle jijjiirama guddaa fiduu dandeenya. Ani kanaaf dhugaa baatudha. Hin danda'amu kalee birrii lamaanan
dhaabbata kana jalqabee har'a garuu uummata 1234 bira geera. Dhaloota oolchuudha dhaabbanni koo. Akkuma maqaa keenyaaf yaalii goonaa jirra dhaloota oolchuudhaaf. Gandan itti biqilirraa hin jalqabee amma babal'inaan Oromiyaa keessa darbaa jirra. Akka aanaa Adaamaa godina Shawaa Bahaa akka Lumee kanarratti dabalee immoo gara Booranaa. Nageellee Booranaa kanallee dhaqneerra akka kibbadhaa gara kibbaa kanallee dhaqneerra hojii bal'aa hojjechaa jirra. Kun egaa ana nama ganda keessatti baratteessa geessa dhamee nama dhagaan rukutamaa ture, nama arrabsamaa ture, nama ceephoon baay'een irra gahaa ture, gurguramuu sii wayya nama jedhamee gurguramuu jechuun heerumus jechuudha. Didee rakkoo baay'ee sana arrabsoo baadhee ga'een kun ta'eera nan gammada guyyaarraa kanatti har'a kana arguun koo na gammachiisa. Dubartoonni keenyallee immoo kana arganii akka nuuf ka'an akka nuuf biqilan jedheen dhaamsi guddaan dhaamu barbaadu. Pilis dubartoonni keenya maaloo hin dadhabinaa. Humna jabaadha isin keessa jira. Isin ogeessota, isin jijjiiruu dandeessu, isin biyya bulchuu dandeessu, isin waan hin galle waan hin goone hin jiru hin danda'ama. Rakkina laaltanii ofiin ukkaamsinaa, rakkina laaltanii ofiin ajjeessinaa. Koottaa ba'aa hin jechuu barbaada. Waan isin irratti dhufu kana akka harrittii duratti san ofirraa darbadha. Hin baadhu jedhaati. Gamana koottaati haa hojjetamu haa hojjennu jijjiirama ofirrattis maatii keenya irrattis biyya keenya irrattis akka addunyaatitti iyyuu jijjiirama fiduu dandeenya jedhee nama amanuudha. Tolee egaa guddaa galatoomaa ayyaanni kun ayyaana gaarii isiniifaa. Ammeen baay'ee isinillee baay'ee galatoomaa egaa isinii wajjinuun ayyaanni kun ayyaana milkii kan dubartoonni keenyatti nuu ba'an. Kan dhaamsi keenya hunda bira ga'u kan jajjabinaa nuuf haa ta'u jechuun barbaada galatooma. Haaluma walfakkaatuun walbarnoota dhaabbata dubartoota Oromoo Addooyyees ayyaana kana sagantaa garaagaraaf beektonni siyaasaa fi hayyoonni argamanitti kabajaniiru. Hirmaattonni jedhanitti guyyaan kun guyyaa tokko qofa osoo hin taane guyyaa hunda kabajamuu qaba jedhan. Carraa Oromoota Finfinnee afaan aadaa isaanii hin beekneef kun carraa guddaadhas jedhaniiru. Addooyyee jechuun dhoksaa iccitii ofiiti jetti artisti Funyee. Hundi keenyas isaan cina dhaabbachuu qabna. Dubartiin abbaa manaa ana qofaatu hojjetaa ati taa'i jechuun isaa akka sarbaa jiru mul'isa. Walqixxummaan ishees isa qixa hojjettee yoo galtedha. Addooyyeen egaa aadaa Oromoo keessatti bakka guddaa qaba. Dubartiin addooyyee qabdi hiriyyaa keessa ishee kan garaa ishee yoollee nam tokko yoo si jaallatellee ufe siin sin gaafatu karaa addooyyee kee karaa hiriyyaa keessatti ergata. Itti aanuuti immoo yeroo heerumtus addooyyee qabdi. Addooyyeen iciiti namaa eegdi. Addooyyee waan hunda ofii daawwiti ofiiti. Addooyyee har'a immoo hundaa'u isaatti baay'een gammade. Hiika guddaa qaba egaa aadaa Oromoo keessatti. Gara fuulduraatti maal akka hojjetanii jechuun gorsitaan isaaniinis ati immoo maal yaadda? Mee maaliin deeggarta addooyyeewwan kana? Egaa inni guddaan Oromoon rakkinni keenya walitti an dhufu wali an arginu iddootti wal argu keenya xiqqaadha. Namni iddootti wal argu ergi qabaate karaa wal fayyadu dhabu. Namni namaa oogee eelee jalatti namaa mooqaa'e Oromoo. Kanaaf isaan hundaa'aniiru hamma humna koorras qarshii 1,000 kenneefiira. Gara fuulduraas immoo karuma isaan ajajaniin isaan bukkeen dhaabbaa miseensa addooyyees ta'eera. Galatoomii egaa dhugaadha kun waan guddaadha. Aadaa afaan seenaa Oromoo magaalaa Finfinnee jiraataniif kun waan guddaadha. Egaa addooyyeen dhaabbachuu isaattanis gammadeen jira. Sagantaan immoo maarchi 8 kun akkamiin kabajamuu qaba? Anaan tokko ta'uun isaa na gaabbisiiseera. Maarchi 8 baay'ee dubartiin akka addunyaatti dinqisiifadhu roozaadha. Ishee jalqaba baasii keessaa hin ka'u adii feettee mormite. Dubartoonni mirga isaaniif mormachuu qabu. Mirga isaanii immoo kan eegalanii mana keessaati. Yeroon akkas jedhu abbaa manaaf hin ajajamuu miti. Kana sagalee immoo Waaqayyoodha. Abbaan manaa mana abushus hin bushiinis galiitiin haa caalus hin caaliinis ajajamuun dirqama. Garuu anuma qofaatu hojjetaa. Galiin koo yoom xinnaate ansi bulchuu hin danda'a. Hin hojjetin yeroo mirga keessa sarbaa jira jechuudha. Akka walqixxummaa keetti hin amanne jechuudha.
dubartii mana ooltu dubbii barti, dubartii mana ooltu fixxamanummaan qabdu, dubartii mana ooltu daftee dulloomti, dubartoonni hojii hojjechuu qabu. Kanaaf mirga isaaniif yeroo hunda falmachuu, mirga isaaniif dhaabachuu qabu dubartoonni jedha. Dargaggoon geetus dubartoota akka haadhaa fi obboleettii koottan ilaala. Hin fuune malee akka haadha warraa koottis nan ilaala jedhe. Isaan malee isaan nu malee bu'aa hin qabnu jedheera. Ani marcha idiini. Haad ani dubara kaad kiyaat ilaala, akka politikiyaat ilaala. Hin fuune yoo fuudhee jiraadha akka mana kiyaat ilaala. So yeroo kamittiyyuu isaanii cina irraa nuti isaan malee isaanis ni malee bu'aa akka hin qabne waan nan beekuuf wal jajjabeessuuf jecha asitti argama. Afeerra isaan naa godhanii jechuudha. Barreessa fuudhaatti si yaa milkeessu mee addooyyee sagantaa addooyyee akkamittiin ilaalte? Sagantaan addooyyee hedduu bareedaadha kana dura hin turre. Kan immoo amma kan qeerroo jedhee dhaabachaa jira. Inaaffaa osoo hin taane wal bira goruusaati. Wal malee akka waan qabne ibsuu keenya. Hoji geggeessituun Addooyyees Ayyaantuu Malaakuu dubartoota faffaca'anii birmannaa dhabaniif hundeessine. Dubartoota dandeettii osoo qabanii ba'uu dadhabanii fi da'umsa irratti miidhamaniif dhaabbannee jetti. Addooyyee hundeessuudhaaf wanti nu kakaase waan baay'eetu jira. Yeroo ammaa dubartoota yoo argite dubartoonni hedduun faca'anii nama isaaniif birmatu dhabanii rakkoo hamaa keessa jiru. Dubartoota kanammoo dandamachiisuudhaaf waldaan dubartootaa tokko yookaan ijaarsi tokko hin barbaachisa jennee erga hiriyoota addooyyee wajjin waliin mari'annee booddee waldaan kun akka dhaabbatu murteessinee jechaadha. Kaayyoon keessa noo maalidha? Kaayyoon keenya inni gurguddaa fi inni ijoon dubartoota dandeettii adda addaa qabanii nama isaan barbaadu dhabe qaama dhimmi isaa laalu wajjin taane dubartoota kana dandeettii isaanii gara uummataatti baasu. Amma immoo yoo ilaalte dubartoonni baay'een da'umsa irratti kan miidhaman dubartoota hedduutu jira. Isaan kana waldaan Addooyyee wanta barbaachisu godheefi akka isaan da'umsa sana keessatti dandamatanii mormoo nama gaarii ta'aniif inni kan biraa immoo yoo amma tokko tokko laata da'umsa irrattis hin miidhamu dhukkubaan dubartoonni dhiigi isaanii baay'ee dhangala'a. Isaan kana kanallee Addooyyeen tajaajila barbaachisu godhaafi jechuudha. Finfinnee keessatti hundeessuun keessan dhiibbaa qaba jettanii yaaddu? Finfinnee keessatti hundeessuun keenya dhiibbaas qabaachuu mala. Yoo qabaates immoo hin dandamanna jennee yaanna. Waldaan Addooyyee kun Finfinnee keessatti qofa otoo hin taane akkuma biyyattiittii fi akka addunyaatti ni deemna biraanchii keenya ni banna jennee yaanna. Ammaaf heedduu ofiisii yookaan immoo muummeen keenya inni guddaan Finfinnee keessa jennee yooma Finfinnee illee haalli isaa namaaf hin mijatu ta'e dhiibneema keessatti hojjechuu yaadaa jirraa jechaadha. Keessattis milkoofneerra. Hojii jalqabdaniitu amma erga eeyyama fudhanne reefu 7-2 waldaan Addooyyee kun guyyaanarraa guyyaa maarcheetii sababa ta'eef wal barumsa hawaasaa fi wayyaa waldaa dubartoota guyyaa hundeeffama waldaa dubartoota Addooyyee kana sababeeffachuudhaan sagantaa qopheessine malee ji'a 2 booddee piroojektiin qophaa'e paanaal diskeeshinii guddaan ni qophaa'e jennee yaanna. Ammaaf biiroollee meeshaalee waan tokko tokko hin qabne waan ta'eef namni akeekaaf kaayyoo Addooyyee kana jaallatu hundillee yaadaan qabeenyaan waan hunda isaaniin akka dubara dhaabbatan asumaan waamicha qooda barbaadda. Caaltuu Asfaw barreessituudha. Oromiyaa guutuu fi akka addunyaatti deemuu barbaanna. Aadaa fi seenaa keenya deebisuu qabna. Dhaadannoo dubartiin lafee dugda addunyaati jedhu qabatee dhiyaateera jetti. Addooyyeen egaa gaheen inni qabu yeroo ammaa kana shamarran Oromoo ijaaramanii hin jiranii
ijaaramuun immoo aadaa ofii deebisa, duudhaa ofii deebisa, Oromoon safuu qaba, waan hedduu qaba. Inni kun sababa nuun hin ijaaramnetti bittinnaa'ee jira. Kanaaf addooyyeen ijaarsaaf dhaabbatee jira. Tole, egaa karoorri inni qabu kanadha. Finfinnee keessatti garuu ijaaramuun isaa dhiibbaa qaba jettee yaadda? Eeyyeen xiqqoo dhiibbaa qabaatu sigaa jabina kee barbaada. Ati jabinaaf kaayyoo qabaatteennaan wanti tokko dhiibbaa qabaates qabaachuu baates injifachuun ni jiraata jedhee yaada. Nuti kaayyoodhaanidha dhaabbata kana kan dhaabne. Kanaaf kaayyoo keenya inuma galmaan gaafna jennee yaadna gaanti. Tole, egaa karoorri inni guddaan kaayyoon isaa afaaniif seenaa aadaa Oromoo barsiisuudha. Tokko immoo barattoota isa ta'uu jiraattota magaalaa Finfinnee Oromoo ta'anii eenyummaa isaanii hin beekne, afaan isaanii hin beekne hundeeffame natti fakkaata. Eeyyeen akkanuma. Akkuma silasii kaase aadaan Oromoo badaa jira. Aadaa kana deebisuu keessatti illee ga'ee guddaa qaba. Dubartooti har'as akkuma kaleessaa dhiibbaa guddaatu irra jira. Gadaantummaan dubartii har'allee dubbatamaa jira. Godinaalee adda addaa keessa yoo gadi buutee ilaalte isa kana kaayyeffate, isa kana hambisuuf dubartiin maaliyyuu ta'uu danda'a dandeessi kan jedhu dhaadannoo dubartiin lafee dugda addunyaati jedhu qabatee ka'ee jira. Kanarraaf qindeeffannee kan hanga ammaatti daawwattanidha. Kan isin waliin turre ani Aannaa Adam. Torban sagantaa biraan hanga walitti deebinutti torban nagaa isiniif haa ta'u.